الكفوني الشما جلت أم توتا فيك بجم توتا رفتو ساقن تا سكول وسشما نبقنا كيان كرا تشانا بي كنيا تلوفتن نسين جي جار رسو قوة برا تامي فيديو كواهو في برباج ساتي كواه إسن اللي في جرا جل كواه كتوم را فيديو كنيا تا كرو لين تكتو نبدي كتوم كواه فيديو كنيا لايك شير سبسكرايب بوچون إلا لو جل كواه سنين جدا رسا مدري وان ران دربان وچين كوار فكاتو واي قرانو رتلا لتي واي research objective yookaan immoo galma qorannoo tokko kan jedhu waliin ilaalla. Calqaba gara xumuraatti akka waliin turtan abdii gootuun qaba. Subscribe gochuun viidiyoo ilaalu calqaba. Brainstorming. What is the importance of developing objectives? Qorataan tokko kan immoo barreessan qorannoo tokko barreessuu maalif galma qorannoo barreessuun isa barbaachise? Kan jedhuuf deebii. Egaa akkuma suuraa kanarraa ilaaltan namni kun imala isaa jalqabee jira. Imala isaa osoo jalqabeen dura garuu eessa akka deemu murteessuu danda'u qaba. Imala jalqabuun dura eessa akka geessu murteessuu danda'u qabda. Iddoon sun objektiiv yookaan immoo galma kan jennudha. Akkuma barreeffama kanarraa hubannutti, if you are not certain of where you are going, you may end up somewhere else and not even know it. Eessa akka deemnu yoo hin barre yookaan yoo hin beekne eessa akka geenyu illee hin beeknu jechuutti kama. Kanaaf qorataan qorannoo tokkos yeroo qorannoo isa jalqabu. Jalqabuun duratti maalirra akka bu'uura dhumni isaa maal akka ta'u murteessuu danda'u qaba. We call that research objective yookaan immoo galma qorannoo jennaan. Hiikni gabaabaa yoo ibsamu qorannoon galmi qorannoodhaa it is what is to be achieved part of the research. Wanta bira ga'uu yookaan immoo dhuma qorannoo keenya irratti wanta qaqqabuu barbaannudha yookaan immoo raawwii qorannoo keenyaati jechuudha. Research objective. Wanti research objectives yookaan immoo galmi qorannoodha smart ta'uu danda'u qaba. Smart. Specific, measurable, achievable, realistic and time bounded. So, when we say specific qabxii tokko irratti kan xiyyeeffatu ta'uu danda'u qaba. Qabxii tokko irratti kan xiyyeeffatu ta'uu danda'u qaba. Fakkeenyaaf hanqina daa'immanii irratti qorannoo hojjechuu, hanqina nyaataa daa'immanii irratti qorannoo hojjechuu fi hanqina daa'immanii, hanqina nyaataa cimaa daa'immanii irratti hojjechuun garaagarummaa qaba. Malnutrition si barakkeetu malnutrition. So specific jechuun to the point, a single point. Qabxii tokko irratti kan xiyyeeffatudha. Miijirabil jechuun immoo safara immoo kan danda'u. Lakkoofsaan ta'uu danda'a, parsantaayiliin ta'uu danda'a. Garuu maalidha miijirabil? Dhumarratti miijir ta'uu kan danda'u ta'uu qaba. Achiivabil jechuun immoo qorannoo keenya suni yookaan objektiiviin keenya suni bira ga'amuu danda'u qaba. Attainabil ta'uu danda'u qaba. Waan hojjechuu hin dandeenye tokko akka objektiivii tokko kan galmaatti lafa kaawwachuun hindanda'amu waan hojjechuu dandeenyu ta'uu qaba. We call that achievable. Realistic jechuun immoo waan lafarra jiru wajjin wal fakkaachuu danda'u qaba. Barreeffamarra kan jiru kan biraa lafarra kan jiru kan biraa yoo ta'e meaning as realistic jechuudhaaf wanta lafarra jiru wajjin wal fakkaachuu danda'u ta'uu qaba. Time bound jechuun immoo barreeffamni qorannoo keenyaa sun barra inni itti barraa'e yeroo isaa barraa'uu danda'u qaba. Gosoonni qorannoo gosa lama. Qorannoo general objective and specific objective. Galma waliigalaatii fi galma xixiqqaa jedhamu. Tokko tokko naa ilaalu. Fakkeenyaaf mata dureen qorannoo keenyaa isa kan osoo ta'ee akkamittiin galma waliigalaatii fi galma xixiqqaa irraa baasuu dandeenya. General objective and specific objective kan jennu. Mata dureen keenya Magnitude of premarital sexual parts and factors contributing to premarital sex amongst students in the university.
Cane io te, quella non chegna. Soprattutto il conto di sala, gara già la vuota in vivo, sa sa vuota, gli ho dato con la ciò urbana, da mio lui, questi che senti, c'è un obiettivo per noi, calma, caio, voglio la, che ti guarda. Tu assas, zema griti lo prima, tu assas. Tu assas, o a me che vorrei se, ma griti lo, prima da sexual practices and factors. Hango kanamma baratota, Gare drul con antisala, la vuota ne fi, guantote, isa sota. Cedro ratti, a cacaiuti valiso, quindi mo a cacaiuti valiso, quanta la malattia c'è. Va, ma valutota. E un sì che sette con antisala, gare drul la vuota ne fi, la ma formò. Guantote, isa sota. Ma con antisala, a cara vuota ne fontoni, sota, ma fa cangio ratti, a cacaiuti, capti cavida. Specifiche di mo, isomo yadmo, cana bacanate, da te, ciao, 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 Se magari ti dichiara tocco fa, prima da sexual. Amma per tutta gara, loro non sarà la ruota nei tempi universitari che senti fi, e la mo fanno factors. Un tutto con sua vuota, un comune di salaf, a casa la ruota d'anno, con per tutta casa, erte, coraggio, guarda, vede, spesso lo dici, sa, vi fa la man per essere. Ma se ti specifichi, ya, se ti specifichi, it's only in tempi universitari, not include another university or high school, it's specific. Is it miserable? Yes, it is miserable. At the end, the researcher may conclude as high or low prevalency by percentile. Is it achievable, attainable? Yes, it's achievable, attainable by researchers. Is it realistic? Yeah, it's very related with the reality on the ground. University students can practice sexuality at the university before marriage. As it's a specific, is it time bounded? Yes, this is time bounded. It's a time bounded. So this objective is what? Smart, smart. Three types of research objectives stating format. Karakoran non toko etin parra. Karasorin barakoran. Batadure koran no Kenya gara gafti jiron to grunda. Batadure koran no Kenya gara. Tilmamo no coranno rae cusanetti, di girebre su tendegno. Io canemo bifa himatin, parao dan locava, iroba e comani, university garagara capedam, isacan, positive sentence, like this, okay? Firing action verb in front of statement, objective resonant, damajura. A kinum masratura, does the version control please predispose women to develop endometrial cancer? Ma tu drumma, garanti giri, garagafti giri, cioè. Maltraio, effect of, birth control pills on endometrial cancer. Insomma, cana garanti giri, garagafti. Das giri, cioè. Das in New York, in Anta, invece, gafita, cioè. Das a birth control pills predispose women to the endometrial cancer. E nella mufanimo, ma tu drumma, sa, birth control pills, effect of birth control pills on endometrial cancer kan jedhu san garanti jire gara tilmaama bu'aa qorannoo jedhutti jijjiire. Kunis akka miidha dubartoonni keenyi yookaan immoo qusannaa maatii fayyadaman warran fayyadamne waliin wal cina yoo qabaman caarrina isaan dhukkuba kansarii gadaan isaaf saaxilamu olaanaa dha jedhee barreessa. Women who take birth control pills are more likely to develop endometrial cancer than women who do not take the pills. Bifa kana lamaanin barreessa dandeenya. Tilmaama qorataan sun bu'aa qorannoo kanarraa eeguudha jechuudha tilmaama. Actually, this is determined by the p-value at the end of data analysis. Data analyzer will involve p-value to learn if the p-value is greater than 0.05 or 0.05. You can determine accepting, fail to reject or rejecting the null hypothesis. You can give a decision about this hypothesis. Inni kan biraammoo positive sentence jedhama. General objective keenya iddoo lamatti caccabsuudhaan akka dura sirra hojjenne sanitti. General objective keenya iddoo lamatti caccabsuudhaan bifa itti barreessinudha. We call these positive sentences. Kana fakkaata wanta gaarii akka viidiyoo kanarraa argattan abdii gutuun qabaa viidiyoo birootiin hanga walitti deemanitti fayyaana ta'a horaa bulaa deebanaa.
Grazie.